Daldaltuu abiddaa. Kabaja dhabeetti yaa haadha qeeqamaa, sababa kan keetiin namni maaf jeeqama? Foon namoota hedduu maa siin afeelama? Kabajaa maa didde haadha eegee lamaa? Qullaa gadi baatee maa barbaadda qulaa? Maaf hin kabajanne hudduu kee baaqulaa? Maa walitti oofta dheeraa fi gabaabaa? Maaliif hin buqqifne gabayaa azaabaa? Ilaalcha sirreessi yaadi mee sirriitti, maaliif qaama kan kee gurgurta birriitti? Nama tahuu kan kee yoomuman of beekta? Mee halkan tokkotti nama meeqa geetta? Kama si fakkaatu kan si kabajatu, silaa nama dhibbaa kan si ajajatu. Mo'atamuu hedda atilleen ni moofta, maaliif nama dhibbaa mana tokkoo oofta? Gaarummaa dhabeettii guurtuu quxaanquxaa, yaa milki hongoftuu yaa gabaa shaarmuxaa, daldaltuu abiddaa yaa mana karchallee, dabsituu qajeelaa yaa dambalii shallee. Yaa fokkattuu gabaa dhabeettii albuudaa, yaa garba shameessa saayinsii Yahuudaa, yaa hallayyaa qilee qilleensa Nasaaraa, yaa tirfi dhabeettii nagada kasaaraa. Ulfina dhabeettii yaa uffattuu boggee, maaliif diriirsita seera Rabbiin dhoogge? Atoo dubri teenya maaliif hidhii kuulta? Maaf gabaa shaarmuxaa keessa lixxee duulta? Isin malee silaa hin jiru arreedaan, powudarii maaf soqa fuulli kee bareedaan? Amantaa dagattee laga kamiin ceeta? Nama moo horiidha maaluma of seeta? Yoo shalleen shallummaaf jettee qinqinfatte, atoo maal taanaaniin wajjin qirqiffatte? Bakka tanan sehin bakki galuu hennu, tun silaa shalleedha siin eennu haa jennu? Ofirraa toobadhu hifannaaf icii kee, darbii lafa kaa'i dirgim billicii kee, yoo nama hin taane waan himan dhagaatti, sirraahii deebi'i karaa nagahaatti. Galatoomaa, Biiftuu Foundation Entertainment.